أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Suuraan suuraa Baqaraatii darsii 24ffaatii jechuudha. Fedhii Rabbiitiin darsii 24ffaatiin walitti deebinee jirra jechuudha. Tafsiira Qur'aanaa suuraa Baqaraa darsii 24ffaatii jechuudha. Haaya, kuni inna fi khalqi samaawaati wal ardiin kuni hanga aayata ga'utti daliila saddeeti jedhaniin laal. Daliila alaamaa dandeettii tokkummaa Rabbii irratti nama qajeelchuu saddeeti. Inna fi khalqi samaawaati wal ardi, torban samii fi dachii uumuu keessatti, la'aayaatin tilmaamtaa jiraa, tokkummaa dandeettii Rabbii irra akka nama qajeelchu laal. Samii torba godhee, dachii torba godhee, akkasitti uume ilma namaa kanarra jiraachisu laal. Akkasitti immoo fannoo tokko maletti, waan takka maletti dhaabuu kun dandeettii tokkummaa Rabbii irratti, jireenya Rabbii irratti nama qajeelcha laal. Inna fi khalqi samaawaati wal ardi, inna fi khalqi samaawaatiin takka jennaan, samaawaata uumuu keessatti alaamaa tokko, wal ardiin dachii uumuu keessatti. Walumaa galatti inna fi khalqi samaawaati wal ardi, torban samii dachii uumuu keessatti, la'aayaatin tilmaamtaadhaa jira. Waqtilaafi layli wannahaari, halkanii guyyaa wal dhabsiisuu keessatti, la'aayaatin tilmaamtaadhaa jira. Yeroo garii halkan guyyaa keessa naqee guyyaa, yeroo garii immoo guyyaa halkan keessa naqee waliin tirfisiisa jechuu duuba. Haaya, ayata biraa keessatti maal jedha? Lashamsu yambagii an tudrika alqamaraa jedha. Aduudhaaf hin malu ji'a dhaqqabuun. Walallaylu saabiqu nahaari, halkanilleen guyyaan dhaqqabu, guyyaan halkanin dhaqqabu. Kullun fi falakin yasbaxuun jedha jechuudha. Hunduu hawaa keessa daakan jechuudha duuba. Kanaafuu tilmaamtaa dandeettii Rabbii irratti, waan dandeettii tokkummaa isaa irratti nama qajeelchuudha jechuudha. Waqtilaafi layli wannahaari, halkanii guyyaa wal dhabsiisuu keessatti, la'aayaatiin tilmaamtaadhaa jira. Walfulki allatii tajrii fil bahri, doonii markabaa bahara keessaa bobbaatee galtu, bimaa yanfa'u nnaasa, waan biyya fayyaduun bobbaatee kan galtu keessatti, la'aayaatiin tilmaamtaadhaa jira. Laal, bishaan gadi hin fudhatu, bishaan gubbaarra deemti. Bishaanuma silaa agartee osoo miilaan irra dhaabbatanii gannama liqimsu kana irra deddeemti jechuu duuba. Haaya, wamaa anzala Allahu min assamaa'i, waan jechuudha duuba. Wamaa anzala Allahu min assamaa'i, waan Rabbiin samii duumessarraa buuse keessatti, mimmaa roobarraa, la'aayaatiin jennaan tilmaamtaadhaa jira ya Rabbiin. Fa'ahyaa bihi al-ardaa, rooba saniin kan magarse Rabbiini, bacda mawtihaa, eega magarrisiidhaa goggogee booda, wabatha fiihaa, dechii keessa ka dhangalaase keessatti tilmaamtaadhaa jira, min kulli daabbatin, cufa waan dechiirra yaa'u irra laal. Kullu maa yadubbu alal ardiyyaan, cufa waan dechiirra yaa'utiini daabbaa jedhaniin. Watasriifi riyaaxi, qilleensowwan gara gaggalchuu keessatti, la'aayaatin tilmaamtaadhaa jira. Qilleensa laafaa fi jabaa, ho'aa fi qabbanaa'aa gochuudhaan gara kaabaa fi gara kibbaa, gara bahaa gara dhihaa oofuu keessatti dandeettii tokkummaa Rabbii irratti, waan jireenya isaa irratti waan nama qajeelchu, dandeettii isaa irratti waan nama qajeelchu irraa ilaalla. والسحاب المسخر، duumessa laafifamaa ta'e keessatti, la'aayaatin tilmaamtaadhaa jira bar. والسحاب المسخر، duumessa laafifamaa ta'e، بين السماء والأرض، samii dachii jidduutti, samiin ga'u lafan ga'u jidduu kanatti laafifamaa kan ta'e laal. Tole, haaya. La'aayaatin tilmaamtaadhaa jira. Daliilli saddeettan kun hunduu la'aayaatinii kanarratti fidamee axxafama laal. La'aayaatinii jawaaba. Tilmaamtaa ka je'u kan fuulduree jira hundumaafuu jawaaba ta'a saddeetan isaaniitiif. Liqawmin ya'qiluuna liqawmin ummata ya'qiluuna himan beekuufi laal warra aqlii qabuuf jechuudha. Wa minan naasi man yattakhidhu min duunillaahi ilma namaarraa kan godhatu jira. Man yattakhidhu min duunillaahi nama rabbii gadi godhatu jira bara akkuma laallee agarru kana dhugumatti. Min duunillaahi rabbiin gaditti Aayatoowwan masaa argaa, daliila jechuun ammallee dandeettii tokkummaa Rabbii irratti nama qajeelchu argaatuma nama godhu jira bar. Man yattakhidhu min duunillaahi nama Rabbii gadi godhatu jira andaadaa shariikowwan. Yuhibbuunahum kan isaan jaallatan shariikowwan san, rabboowwan san jechuudha. Rabboowwan Rabbii gaditti godhatan Allaahaadhaa gaditti. Ka hubbillaahi akka jaalala Rabbiitti jaalatanii mukaa dhagaa isaanii. Walladiina aamanuu warri Rabbitti amanan ashaddu jabaadha hubban lillaahi Rabbi jaalatuutti jabaadha jedhan. Waaya warri Rabbitti amane ashaddu jabaadha hubban lillaahi Rabbi jaalatuutti jaalala warri dhakaa fi mukaa yookaan mukaa dhagaa isaaniitii qaban irraa jennaan. Walaw yara alladiina zalamuu osoo arge alladiina zalamuu jechuun ammallee warri kufriidhaan lubbuu isaanii miidhe guyyaa qiyaamaa akka ta'u osoo if arge ya Rabbiin osoo if arge warri shirkii godhu kun warri karaa Rabbiin deemne kun walaw yaraa osoo arge guyyaa qiyaamaa akka ta'u alladiina zalamuu warri kufriidhaan lubbuu isaanii miidhe idh yarawna al'azaaba hogguu qixaaxa azaabaa argan akka ta'an osoo if arganii Annal quwwata lillaahi waani humnaa hoggaan Rabbii ta'een waani humnaa hoggaan Rabbii ta'een osoo if arganii jamii'aa humnaa hoggaa hundi dandeettiin jabeenyi kanuma Rabbii akka ta'e waani ta'eef osoo arganii guyyaa qiyaamaa waani humnaa hoggaa hundi Rabbii ta'eef wa anna Allaha waani Rabbal aalamiinaan shadiidul azaabi jabaa qixaaxa azaabaa ta'eef akka ta'an osoo if arganii. Idh tabarra'a alladhiina tubi'uu laal. Gizee kam gizeen san? Idh tabarra'a hogguudha qulqullaa'u alladhiina tubi'uu warreen dur jallinatti duniyaatti jala deemame kun min alladhiina taba'uu warreen Min alladhiina ittaba'uu warreen jallinaan jala deeme irraa hogguu qulqullaa'an osoo if beekanii osoo if arganii laal. Wara'awul azaaba haala azaaba arganiin wataqaxxa'at bihimul asbaab yaa Rabbiin duuba wataqaxxa'at haala isaanirraa jetteen al asbaab wannoon jechuun jaalalti dur duniyaatti walii qaban laal. Kabiiraa fi kan jala deemuu fi kan jala deemamu jaalalli adduniyaatti dur wajji qaban warri qubbii, warri dhagaa, warri mukaa, warri sheeka jedhanii yaammatanii gabbaran kun inni jala deemuu fi inni jala deemamu kun wataqaxxa'at bihimul asbaabi haala jaalalli dur duniyaatti qaban isaan ilkaa citteen laal. Akka durii wal jaalatuun hin hafne laal. Na yaammadhaa na gabbaraa jechuun akka durii hin jiru jechuu bar. Waqaala alladhiina ittaba'uu warreen dur duniyaatti jala deeme ni je'a jallinaa warri jala deeme duniyaatti. Law anna lanaa karratan osoo takkuma duniyaatti deebinee hiiyyan fanatabarra'a minhum kan isaanirraa qulqulloofnu warra jala deemne kanarra kamaa tabarra'uu minna akka isaanarra nurraa qulqullaa'anitti jedhanii bara. Kamaa tabarra'uu minnaa akka isaan har'a nurraa qulqullaa'anitti kan irraa qulqulloomnu osoo takkuma duniyaatti deebine jedhanii sheena'anii ni gaabban jechuudha duba. Haaya kadhaalika jedha Rabbiin akkuma walirraa qulqullaa'uu isaanii agarsiifne kanatti yaa Muhammadoo yuriihimullaahu Rabbiin isaan agarsiisuudhaa jiraata. A'maalahum dalagaa dalagoowwan isaaniidha. Hasaraatin alayhim sheenaa haala isiin sheenaa isaanirratti taateen laal. Wamaa hum bikhaarijiina minan naar isaan ibiddarraa bahoon taane jedha duuba. Haaya. Yaa ayyuhannaasu yaa ilma namaa. Kuluu nyaadhaa jedha Rabbiin. Mimmaa fil ardi waan dachii keessa jiru nyaadhaadha. Halaalan xayyiban jennaan halaalan halaal haala taateen laal. Xayyiban halaal waan shari'aan mi'eesse jechuudha laal. Xayyiban jechuun gaarii haala taateen nyaadha. Walaa tattabicuu hin deemina. Khuxuwaati shayxaani xurree shayxaanaa hin deemina. Haaya karaa shayxaanaa hin deeminaa jedha Rabbiin. Shayxaanni haraam halaal godheeti haraam halaal godhee halaal haraam godha. Baktiifaa nyaadhaa jedhan. Waan ofiin du'e nyaadhaa jedhan. Innahu rabbal aalamiinaan lakum innahu shayxaanni kun khuxuwaati shayxaani jee miti innahuun damiirri kun shayxaanatti deebi'a jechuudha. Innahu shayxaanni kun lakum isiniif aduwwun mubiini aduwwii mul'ataadha jechuudha. Aduwwii zaahiraati. Aduwwun mubiini na'aba gurguddaadha jechuudha. Innamaa ya'murukum shayxaanni kan isin ajaju bissuu'ii hamtuutti isin ajaja walfahshaa'i zinaafaatti isin ajaja waan taquuluu cala Allaahi isin rabbirra kaayuutti isin ajaja maa laa taclamuuna waan dhugaa isiidhaan beenne kijiba rabbirra kaa'uutti isin ajaja jedha duuba. Haaya. Wa idhaa qiila lahum kaafiroowwan kanaan hogguu je'ameen warra makkaa kanaan rabbi takka je'e jechuun. Wa idhaa qiila lahum kaafiroowwan kanaan hogguu je'ameen ittabi'uu deemaa maa anzala Allahu qur'aana rabbiin buuse jala deemaa hogguu je'ameen qaaluu ni je'an bal maal qur'aana jala deemnaami jedhan laal. Nattabi'u ni deemna maa alfaynaa calayhi aabaa'anaa jedhan. Aadaa heera abbootii keenya irratti agarre jala deemnaa jedhan. Awalaw kaana aabaa'uhum osoo ta'ee jiruu moo jedha Rabbiin laal. Aabaa'uhum abbootiin isaanii laa ya'qiluuna shay'an diinii irraa homaa hin beekne laal. Haala abbootiin isaanii warra diinii irraa homaa hin beekne ta'anii immoo. Shay'an waan takka hin beekan jedha. Walaa yahtaduuna jechuun qaceelloo Muhammadittis haala isaan hin qaceellee immoo haala isaan hin qaceelleen akka je'anii jeeti Rabbiin irraa mormuutti jira jechuudha. Wamathalu alladhiina kafaruu haaya Kaafirri wanni inni fakkaatu ya Rabbiin laal. Kamathali alladhii akka gurbaadhaati yan'iqu jechuun ka dhawwaaqu bimaa laa yasma'u jennaani ka dhawwaaqu yookaa ka lallabu jechuu duuba. Bimaa laa yasma'u naman dhageenyetti jechuu duuba. Illaa nidaa'aa. Waan hin dhageenye nama hin dhageenye tokko itti dhawwaaquun homaa faayidaa hin qabu jechuu duuba. Kaafirri wanni inni fakkaatu kamathali alladhii akka gurbaadhaati yan'iqu ka dhawwaaqu bimaa laa yasma'u waan hin dhageenyetti ka dhawwaaqu jedha duuba. Illaa du'aa'a yaamicha malee wanidaa'aa lallabbii malee kan hin dhageenye waan takka. Numa dhaga'a kan achi lallabamu garuu immoo hin dhaga'u duuba. Summun jechuun arrabni isaanii haqa dubbachuu irraa hidhaadha. Bukmun jechuun dhageettiin isaanii takkaa gurri isaanii haqa dhaga'uu irraa duudaadha. Ummiyuun jechuun argaan isaanii yookaan ijji isaanii haqa arguu irraa jaamaadha bal'aadha jedha duuba. Fahum laa ya'qiluuna Isaan aqlii hin qabani homaa waan takka hin beekan jechu duuba. Yaa ayyuhalladiina aamanuu yaa warra keessaa duubaan tole keessaan iimaanaan gubbaan dalagaan kuluu nyaadha min xayyibaati maa razaqnaakum halaal Kuluu nyaadhaa min xayyibaati maa razaqnaakum halaal waan isin dhiyaansineerraa nyaadha. Washkuruu lillaahi rabbii galata galcha. Laal waa meeqa nu nyaachisee nu obaase rabbii galata galchuu qabna. Washkuruu rabbii galata galcha. In kuntum iyyaahu ta'buduuna yoo ka rabbi qofa gabbartan taatanii jedha rabbiin. Haaya. Innamaa harrama alaykumul maytata kan Rabbiin isin irratti haraam godhe jedha Rabbiin. Almaytata jechuun waan ofiin du'e nyaachuu isin irratti haraam godhe Rabbiin laal. Almaytata jechuun kan Rabbiin isin irratti haraam godhe. Almaytata jechuun waan ofiin du'e nyaachuudha. Waddama ay dama almasfuuha ay daman masfuuhan dhiiga dhangala'aa ta'e haraam godhe yookaa immoo dhiiga lama Rabbiin bakkaasise. Rajii dhiigni lamaan sun tiruudhaa fi rajiijiidha. Walmayta du'aa waan ofiin du'e jennaan. Ammoo almaytata waan du'aa waan jedhan waan bahara keessaa faa. Ammaasis immoo hadiisa keessa ni jira. Uhillat lakumul maytataani waddamaani jedhu bargamaan Rabbi sallallahu alaihi wa sallama. Waa lama du'aan lamaa fi dhiinni lama isiniif halaal godhame jedhe. Wanni du'aan lama maali? Qurxummiidhaa fi yookaa kalluunaa fi hawaannisa. Yoo du'e illee du'aan isaanii nyaadhama gorraasuudhaan jedhamu. Haaya dhiinni lama immoo rajiijjiidhaa fi duuba tiruudha jedhaniin duuba isaan lamaanuu dhiiga fakkatan dhiiga jechuu dhiiguma Rabbiin halaal nuu godhe kana lamaan Rabbiin keessaa nuu baase jechuu duuba. Haaya innamaa harrama alaykum kan Rabbiin isin irratti haraam godhe almaytata waan ofiin du'e waddamaa ay dama almasfuuhaa dhiiga dhangala'aa ta'ee fi walahmal khinzirii foon booyyee karkarroo haraam godhe ya Rabbiin. Wamaa uhilla bihi lighayri waan maqaan Rabbii hin dubbatamin haraam godhe ilaal. Waan maqaa Rabbii hin dubbatamin haraam godhe. Haaya bakka qalmaa sanitti waan qallamu sana jechuu duuba. Waan maqaa Rabbiin ta'in irratti dubbatame haraam godhe ilaal. Lighayri Illaahi faman ixxurra namni dirqame ya Rabbiin ammas keessaa baase. Faman ixxurra ayata biraa keessatti faman ixxurra fi makhmasatin beelaa jecha namni dirqame jechuu duuba. Faman ixxurra jennaan fi makhmasatin namni beelaa jecha dirqame nyaachuu qaba inni halaal jechuudha. Faman ixxurra jechuun namni dirqame beelaaf jecha ghayra baaghiin shiftaa kan hin ta'in walaa caadin zaraafii kan hin ta'in namni dirqame ghayra baaghiin jechuun shiftaa kan hin ta'in walaa caadin jechuun zaraafii kan hin ta'in ma'anaasiit ilaal. Falaa isma alayhi badii balleessaan qabuu beelaaf jecha. Inna Allaha rabbal aalamiinaan ghafuurun jechuun araaramaadha. Isa inni kan namaa araaramu jechuudha waan akkasii kana jechuudha beelaa jecha nyaachuu. Rahiimun tolatti oolaadha jechuu duuba. Inna alladhiina yaktumuuna maa anzalnaa warreen dhossa maa anzala Allahu min alkitaabii qur'aana Rabbiin buuse qur'aana irraa waan Rabbiin buuse warreen dhossa wayashtaruuna bihii qur'aana saniin ka jijjiirata thamanan qaliilaa dantaa duniyaa xiqqoo jechuu duuba. Thamanan qaliilaa dantaa duniyaa xiqqootti ka jijjiirate jechuu duuba laal. Thamanan qaliilaan silaa maali? Duniyaan hanga feete guddattu xiqqoo jedhamte jechuudha. Thamanan qaliilaa dantaa duniyaa xiqqootti. Ulaa'ika jechuun ammallee ummanni san maa yaakuluuna jechuun ammallee waa nyaachuutti hin jiranu fi buxuunihim garaa isaaniitti nyaachuutti hin jiran. Illannaara ibidda malee. Walaa yukallimuhumullaahu Rabbiin isaan hin dubbisu yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa warra aayata Rabbii dhossu. Walaa yuzakkiihim jechuun ammallee isaan hin qulqulleessu dilii irraa. Walahum isaaniif azaabun aliimun azaaba laalessaa jiraafi. Ulaa'ika jechuun ammallee warri waan Rabbiin buuse dhossu sun alladiina jechuun ishtarawu dalaalata warra jechuun jallina jijjiirate warri waan Rabbiin buuse dhossu sun ulaa'ika jechuun ulaa'ika warri waan Rabbiin buuse dhossu san alladiina ishtarawu dalaalata warra jallina jijjiirate bilhudaa qaceelloo dhiisuudhaan laal. Wal azaaba warra azaaba jijjiirate jechuudha. Ummanni san warra qaceelloo jallina jijjiirate qaceelloo dhiisuudhaan. Wal azaaba azaaba jijjiirate. Bil maghfirati araarama dhiisuudhaan laal. Araarama dhiisuudhaan. Famaa asbarahum ala annaar maalumaatu akkana isaan obsisiise. Maalumaa akkana obsa isaanii kenne yaa Rabbiin. Ala annaari ibidda dalagachuu irratti laal. Dhaalika ibiddatti gubatuun isaanii san. Bi'anna Allaaha waani Rabbiin nazzala alkitaaba bilhaqqi waani Rabbiin Qur'aana dhugaadhaan buuseefi jechuudha. Wa inna alladhiina ikhtalafuu warri wal dhabe fil kitaabi kitaaba keessatti lafii shiqaaqin baciid jal'ina haqarraa fagoo keessa jiranii jedha duuba. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lami insha Allahu darsii itti aanuun walitti deebinaa jechuudha.